jirtuu kabajamtoota daawwattoota keenyaa mana mana keessan teessanii imala karaa deemtanii fagoo fi dhihoo biyya keessaa fi biyya alaatti toora televizyiinii keessanii OBN irra godhachuudhaan kanneen nu daawwachaa jirtan nagoomiin keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Kun marii addaa OBN istuudiyoo isaa magaalaa Finfinneetti argamutti mata duree federaalizimii jettuun hayyoota faana marii isinii qopheessedha. Mariin keenya har'aa irratti hayyootni istuudiyoo keenyatti nuti affeeranne Dr. Tasfaa'ee Jimaa Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa federaalizimiiti. Obbo Abdii Gurmeessaa qorataa seeraa heeraa fi dhimmoota federaalizimiiti. Kabajamtoota hirmaattota marii keenyaa eeyyamamoo taatanii yeroo keessan irraa aarsaa gochuudhaan istuudiyoo keenyatti nu argamu keessaniif maqaa OBN fi maqaa daawwattoota keenyaatiin guddoo galatoomaa anaa dhufu baga nagaan dhuftan. Egaa biyya keenya keessatti fi sadarkaa idil-addunyaatti waa'een federaalizimii egaa haasawamuu calqabee oolee buleeti jira. Egaa biyyi keenyas sirna federaalizimiitiin buluu aga jalqabde waggoottan 27 darban lakkoofsisteerti. Mee ka'umsaa fi akka nuuf ta'u federaalizimii jechuun mataansaa maal jechuudha? Hiika isaa irraa kaanu. Mee Dr. Tasfaa'ee isin irraa ka'u. Galatoomii. Sirna federaalizimii kana biyyoota hedduutu sirna kanaan bula. Akkuma addunyaatitti 40 yookiin immoo biyyoota 28 eegas 30 ta'anii sirna federaalizimiitiin biyyoota bulaniidha. Biyyoota kana keessaa biyyi Itoophiyaa sirna federaalizimiitiin buluu kan jalqabde waggaa 27 lakkoofsistee jirti. Kanaaf sirni yookiin federaalizimiin maali wanta jedhuu fi federaalizimiin ofiin of bulchuu fi waliin biyya bulchuudha. Eegni isaa guddaan kanadha. Ofiin of bulchuu, waliin immoo biyya bulchuu. Ofiin of bulchuu yeroo hin jedhu sirna federaalizimii keessatti caasaa yookiin gulantaaleetu jiru. Mootummaan federaalaa kan jennu jira. Mootummaan naannoo kan jennu jira. Ijaarsi mootummaalee naannoo jalatti ammoo mootummaan wantaan godinni ni jira. Aanaan ni jira. Hanga gandaatitti caasaa jira jechuudha. Caasaan kun hundumti isaaniitiyyuu federaalli jira, naannoleen jiru, godinni jira, aanaan jira, gandi immoo jira. Caasaan kun hundumti isaaniitiyyuu ofiin of bulchaniit waliin immoo fakkeenyaaf gandoonni aanaa tokko keessa jiran ofiin of bulchu waliin immoo aanaa san jechuudha. Akkasumatti wayita deemate deemu naannoleen ofiin of bulchaniit mootummaa federaalaa immoo akka biyyaatitti waliin bulchuu jechuudha. Akka biyyaatitti immoo mootummaa federaalaa kan jennu kun bakka bu'iinsa naannolee irraa dhufaniidha. Kanaaf ofiin of bulchita, akka biyyaatitti immoo waliin biyya bulchita kan jedhudha hiikni federaalizimii jechuudha. Federaalizimiin sirna bulchiinsaa keessaa isa tokkodha. Sirna bulchiinsaa gosa 3 tokkootu jiru. Achi keessaa sirna mootummaa tokkummaa yookaan yuunitarii isteet kan jennu, sirna mootummaa federaalawaa yookaan federaal isteet kan jennuu fi sirna mootummaa konfederaalawaa kan jennudha. Gosoota sirna bulchiinsaa jechuudha 3 kun. Achi keessaa sirni bulchiinsaa federaalizimii hiikosaarraa yookaan gara maaliidha yookaan immoo akkaataa kamiin akka amma Dr. Kaasan akkaataa kamiin mootummaa federaalaa hundeeffatu, akkaataa kamiin naannoleen ofiin of bulchu, akkaataa kamiin immoo mootummaa federaalaa yookaan mootummaa gidduu galeessa bulchisa jedhu boodatti dhufuu dandeenya. Hiikoo isaarraa yookaan garuu mootummaan federaalaa yookaan federaalizim jechi jedhu kun jecha afaan laatiniitiin fiwdes jedhurraati kan inni dhufe. Fiwdes jechuun waliigaltee yookaan kompaakt yookaan immoo tiriitii yookaan kovenant kan jennurraati kan dhufe. Isa jechuun maachuudha. Waliigaltee yookaan waadaa naannoleen yookaan mootummaan naannoleen walitti dhufanii biyya tokko ijaaruudhaaf waliigalan jechuudha. Kanaaf immoo waliigaltee yommuu jennu yookaan tiriitii yommuu jennu immoo akka afaan federaalizimitti heera jechuudha yookaan konstituushin kan jennu jechuudha. Inni tiriitii yookaan kovenant isa jennu sana kan bakka bu'u jechuudha. Naannoleen kun walitti dhufanii waliigaltee uummatu. Waliigalteen kun maal kan jedhudha? Giddugaleessa tokko mootummaa giddugaleessa yookaan mootummaa hunda keenya iddoo tokkotti haammatu uummanne dhimma keenya irratti immoo ofii keenya bulchanna jedhanii
treaty kan yookaan immoo waliigaltee kan uummatu. Waliigalteen kun immoo heera jedhama jechuudha. Heerri isa kana gara heera federaalaa Itoophiyaatti deebineemmuu ilaallu achi keessa waan baay'ee isa argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf federaalizim jechuun akka waliigalaatti ta'uu ilaallu literaalii waliigaltee yookaan waadaa yookaan treaty isa jennuudha jechuudha. Waliigalteen kun immoo akkamitti argama? Barreeffaman ta'utu irra jiraata jechuudha. Barreeffamee akkaataa kana kanaan waliigallaa fakkeenyaaf seensa heera federaalaa Itoophiyaa kan bara 1987 bahe yommuu ilaallu isa kan argachuu dandeenyu nuti saboonni sablammoonni fi uummatoonni Itoophiyaa waliin jiraachuudhaaf dhimmoota nu ilaallatan irratti ofii keenya bushannee dhimmoota waliin irratti immoo waliin taane biyya Itoophiyaa jedhamtu ijaaruudhaaf walii galtee uummannee heera kana madaqfanneera jedhaniiti kan isaan walii galan. Kanaaf maalummaa isaa hiikoo isaa irraa kaanu mootummoonni naannolee waliin ta'anii mootummaa giddu galeessa yookaan mootummaa federaalaa tokko hundeeffatanii walii galtee isaan godhatan kun federaalizim kan jedhamu sana kan bakka bu'u. Maal amma kaayyoon biyyi kun biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun sirna federaalizimii kanaan buluudhaaf maaliif filatte doktor? Sirni federaalizimii haa ta'u jedhamee waanuma yeroo tokkotti ta'ee miti. Yoo duubatti deebineeti ilaallu mootummaan dura yeroo mootummaa Minilik irraa jalqabnee seenaa biyya kanaa keessa yoo deemtee ilaaltu eenyummoota sabaaf sablammoota adda addaa walitti baqsanii macalaqsanii tokko godhanii biyya ijaaruu kan jedhudha kan ittiin bulaatii turre jechuudha. Sirni nuti ittiin bulaatii turre yookiin immoo isa yuunitarii jennu kana jechuudha. Yuunitarii wanti inni godhamaa ture achi keessatti wanti raawwatamaa ture maa inni eenyummaawwan adda addaa walitti baqsanii biyya tokko, afaan tokko, amantaa tokko, aadaa tokko waan jedhu kana ijaaruudhaan yuunitarii wanti jedhu kun jira jechuudha. Kanaaf yeroo mootummaa Hayilasillaasiin Minilik irraa jalqabneetiin kan ilaalatii dhufnu ta'ee sirni biyyi kun keessa turre haala qabatama biyya kana keessa jiru osoo hin ta'in wanta jiru kana baqsanii bakka tokkotti yookiin macalaqsitee gara eenyummaa tokkotti fiduu jechuudha. Eenyummoolii adda addaa kana. Kanaaf kana waggaa dhibbaa ol shaakalamee lubbuun hedduutti wareegamee lafeen hedduutti capee dhiin hedduutti dhangala'ee maaliif? Gaafii hedduutti ture waan ta'eef. Kanaaf akkuma addunyaatitti akka biyya kanaa qofa osoo hin ta'in akkuma addunyaatitti 1950 keessumaa 60 keessa sochii hedduutti ture. Baroonni kun seenuma addunyaatitti iyyuu the golden period jettiin warri adiin maaliif yeroo itti waa'een eenyummaa adda addaa walitti baqsanii tokko gochuu kuni itti namoonni tarkaanfii adda addaa fudhachuudhaan hin ta'u jechuudhaan an eessa jira fakkiin koo eessa jira an eessatti mul'adha akka biyya kanaatti maali jedhanii yeroo itti gaafii kaasatii turanii akkuma addunyaatti tolii sochii guddaatu ture. Biyya keenya keessatti illee immoo sochiileen hedduutu turanii sirna kana yoo kan wanta itti ta'e sochiin. Baale keessa turan ka Oromiyaatti yoo fudhanne qote bulaan gojjamee socho'aatii turanii saniin booda immoo kan barattoota kan jedhaman 1960 gaafii adda addaa kaasatii turan eenyu Itoophiyaawwiin eenyudha. Afaan eenyutitu aadaa eenyutitu amantaa eenyutitu wantoota akkas akkasii kana sochii barattootaa keessatti baay'ee calaqqisaatii ture. Kanaaf achirraa jalqabee mootummaan dargiitis gaafa dhufu. Umaa wanti inni jijjiiran jiru hamma tokko jijjiiramni isaa jiraatu malee akka isa duraatirra ammas achuma ture. Maalifi fakkeenya feera biyya kanaa 1931 akka faranjiitti 55 kan irra deebi'amee fooyya'ee yoo laalte kan mootummaa dargiitis yoo laaltu dhimmoota hedduu irratti kan mootummaa dargiitiyyuu dabalatee keessuma afaan. Yoo ilaaltu afaan biyya kanaa national language kan jennu kuni afaan tokko innis amaariffa kan jedhu kuni lammummaa yoo amma hiika isaa ilaaltu national language yookiin immoo afaan biyyaa biyyoolessaa yoo jettu afaan tokkoon afaan biyyoolessaati yoo jettu afaan biyyoolessaati gaafa jettu namni afaan sanan dubbanne biyya san keessatti lammummaa biyya sanaan qabu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha afaan san
dubbachuun dirqamaa jechuudha lammii biyya sanaa ta'uudhaaf. Yoo san duuba deebitee ilaalte heerota baroota heerota 391 55 kan maal jedhe 87 kan mootummaan dargaggeessis baasee yoo ilaaltu lammummaa iyyuu biyya kanaa hin kennu jechuudha jechuudha afaanuma qofa fudhattee ilaalte sanirraa kan hafe mirgi sabaaf sablammootaatii fi uummattoota akkuma yeroo sanaatitti itti fufee 1991 akka faranjiitti jechuudha yookiin 83 gara dhuma qaamsaa keessa mootummaan dargii gallakkisee saniin booda mootummaa ce'umsa dhaabatee waggaa 4 biyya kana keessa ture saniin booda heerri amma of harkaa qabnu kun kan amma biyya ittiin bulaa jirtu kun 1995 akka faranjiitti yookiin 87 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha kan barraa'e. Kanaaf sirni kun gaafa akka sirnaatitti filamu tokko sirni eenyummoota adda addaa walitti baqsanii yookiin tokko godhanii bulchuu kana waggaa 100 ol shaakalamee akka nama siigalee alaa waan jedhan nyaatu argite alaanfatamee tufameera jechuudha. Maaliif muuxannoo irraa qabna biyya kana faayidaan inni fide aan inni hin finne wantoota hedduu ture waan ta'eef isarratti iyyuu haasa'uun hin barbaachisu inni iyyuu akka fooyya'uuf wanti hedduutti kafalameera waan ta'eef yeroo sanitti wanti ture maaltu wayya akkuma reefu abdiin kaasee sirnoota jiran sadeen kan amma jenne kana mootummaa tokkummaa yookiin immoo eenyummoota adda addaa walitti macalaqsee uumu kan jennu kana yuunitarii. Federalizimiidha fi konfederal wantoota nu kan argite waan kana sadeen kana keessa ammoo kan yoo filanne biyya kana tarkaanfachiisuu danda'a yoo jedhamu callifamee sadeen keessaa inni assimileet gochuu suni yookiin immoo eenyummaa adda addaa walitti baqsanii biyya ijaaruu waan jedhu suni muuxannoo waggaa 100 itti qabna waan ta'eef isarratti haasa'uun barbaachisaa miti. Lamaan kana keessa ammoo sirni federalizimii gaafa filamu inni jalqaba kan laalame yookiin immoo laalamuu qabu biyyoota sabdaneessaa fi addaneessaa keessatti haalli qabatama biyya kanaa maal fakkaata? Biyyi Itoophiyaa jedhan kun biyya afaan tokko aadaa tokko amantaa tokko qabdu moo maal fakkaata haalli qabatama biyya kanaa kan jedhu gaafii deebuu qabudha jalqaba sirna kana filachuudha. Kanaaf biyyi Itoophiyaa jedhamtu biyya aadaneessaa fi sabdaneessadha. Aadaa hedduu biyya kana keessatti jira. Afaan hedduu biyya kana keessatti dubbatama. Eenyummaa hedduu biyya kana keessa jira. Kanaaf sirni federalizimii yookiin sirni federalizimii sabdaneessaa kun akka hojiirra ooluuf inni jalqaba wanti akka ulaagaatitti ilaallamuu qabu haala qabatama biyya sanaati. Kanaaf biyya Itoophiyaatis biyya addaneessaaf sabdaneessa taanan akka ulaagaa tokkoffaatitti kan ilaala. Itti aansanii ammoo ilaalchi jiru hoo maali? Ilaalchi jiru yoo jennu akkuma reefusan seenaa duubatti deebinee ilaaluu qabna. Ilaalchonni lama guguddaan jiru amma yeroo waa'ee sirna tokko filachuudhaaf ilaaltu. Inni tokko. Ilaalcha akka reefu jenne sana waan tokko tokkoomsuu baqsite yookiin macalaqsite tokkoomsuu waan jennu kan ayidiyooloojii assimileeshin ayidiyooloojiidha jechuudha. Isa duuba ture jechuudha. Isa duuba ture. Seenaa biyyi kun qabdu kan mootummoota darbanii isa duuba ture sana jechuudha. Ayidiyooloojiin jiru tokko kana. Ayidiyooloojiin inni biraa immoo isa pilooralizimii jennu kana isa waa'ee sabdanummaati. Kanaaf ilaalcha kana lamaan keessaa isa kana duraanuu shaakallee jira. Akkuma addunyaatittuu addunyaan kana shaakalaatii turte hundumtuyyuu garasitti deemaa wanti dhufaniif kanaaf gara eenyummaa adda addaa fudhattee biyya tokko tarkaanfachiisutti biyyuma kamtu hundumatu kanaan eegale akka biyya kana qofaa miti waan tokko baqsite tokko goote biyya ijaaruu kan jedhu kana akka biyyi birootti ijaaraniif akka keenya adda isaan kan keenya humnaan ture humnaan afaan kana fudhattu saanan sajjeessu. Amantaa kana fudhadhu isin jedhu fudhatu taanan ajjeesu maqaa jijjiiradhu jiraama ta'utu hundisaayyuu dirqiidha waan ta'eef fedhiidha waan hin taane fi milkaa'uu hin dandeenye sun kanaaf amma haalli qabatama biyya kanaa kana fakkaata taanan ilaalchi tarkaanfachiisuu qabnu ilaalcha sabdanummaati. Waggoottan 27 darbaniif
biyyi kun sirna federaalizimiitiin bulaatee turte. Wanti sirna federaalizimii keessatti raawwatamu immoo heera keessatti kan taa'etu jira. Aangoon sadarkaa heeraatiin sadarkaa federaalaatti, sadarkaa naannootti akkasumas sadarkaa gulantaa gulantaadhaan wantootni ta'an jiru. Mee milkaa'inni waggoottan 27 sirna federaalizimii kana dabarsine keessatti milkaa'inni mul'atee fi gufuuwwan wantootni akka rakkootti mul'atan maal fakkaatu mee obbo Abdii? Erga biyyi Itoophiyaa ijaaramte asitti yeroo jalqabaaf sirni federaalizimii karaa ulaagaa hunda eeggateen. Akkas yeroo jennu sirni federaalizimii sirna mootummaa biraarraa yookaan fakkeenyaaf kan akka mootummaa tokkummaarraa wanta adda isa baasu jiru. Iddoo tokko tokkotti mootummaan federaalaa yookaan biyyi federeeshinii taate yuunitarii caalaa yeroo aangoo gara giddugalessa sassaabduu ni mul'ata. Iddoo tokko tokkotti immoo mootummaan tokkummaa ta'ee aangoo gadi buusuudhaan yeroo federeeshinii tokkotu caalaa mul'atu ni jira. Kanaaf sirna federaalizimii yookaan bulchiin sirna federaalizimii tokkummaarraa wantoonni adda isa baasan tokko heeraan aangoon qoqqoodamuu isaati. Akkas jechuun maal jechuudha? Akkuma Dr. Tasfaayin kaasan mootummaan naannoo federaalaaf mootummaan federaalaa immoo naannoof aangoo kennuu hin danda'u. Yuunitarii keessatti yookaan mootummaa tokkummaa keessatti wanti beekamu maalidha? Aangoo nama godaatti jira. Garuu yeroo barbaadetti caasaa sana diiguu danda'a mootummaan giddu galeessa. Labsiidhaan, dambiidhaan waan barbaadeen jechuudha. Yoo barbaade diiguu danda'a, barbaade ijaaruu danda'a. Federaalizimii keessatti garuu wanta adda isa godhu wanta heeraan taa'e mootummaan naannoo ofiisaa diiguu hin danda'u. Wanta heeraan ta'e mootummaan federaalaa ofiisaa diiguu hin danda'u. Heera fooyyessuu keessatti jechuudha. Kanaaf heerri barreeffamaan jiraachuusaa, aangoon qoqqoodamuusaa akkuma kanammoo isaan gidduu kan aangoo abbaa seerummaa qabaatu jiraachuusaa wantoota kana kana jechuudha. Gara gaaffiitti gaafatteef yommuu deebii kennu waggaa 27 kana keessatti milkaa'ina akkamii arganne yookaan immoo gufuu akkamiitu mudate isa jedhuufi milkaa'ina irraa ka'uudhaaf yeroo jalqabaaf sabab sablammoonni mirga isaanii dhabanii afaan isaanii, aadaan isaanii, seenaan isaanii, eenyummaan isaanii irraa fuudhame. Kanaaf immoo baay'een isaanii hamma qabsoo hidhannootti bosona galanii qabsaa'aa turanii eenyummaan isaanii beekame, daangaan lafa isaanii beekame, seenaan isaanii beekameera. Inni kun milkaa'ina guddaa tokko. Isa kanaa booda kan gara sirna mootummaa federaalaa hundeessine jedhamutti kan dhufameyyuu erga lafa isaanii baranii, daangaa isaanii baranii, eenyummaan isaanii seeraan beekamte argatee booda ammas duraa ta'uun taane walitti deebinee fedha keenyaan biyya Itoophiyaa jedhamtu fedha keenyaan ijaarrachuu dandeenya jedhanii sabaaf sablammoonni eenyummaan isaanii beekamuunsaa milkaa'ina guddaadha. Afaan isaanii afaan hojii ta'uunsaa naannoo daldaddaa keessatti yookaan sabaaf sablammoota garaagaraa keessatti seenaa isaanii akka barbaadanitti, aadaa isaanii akka barbaadanitti ibsachuun akka milkaa'inaatti kaasuun ni danda'ama. Garuu milkaa'ina caalaa wantoonni akka gufuutti mul'atan immoo baay'eetu jiru. Tokkoffaa irratti dhabamsa yookaan immoo hir'ina dimokiraasii wajjin wal qabatu. Inni kun federaalizimiin dimokiraasii malee jiraachuu hin danda'u. Dimokiraasiin federaalizimii malee jiraachuu danda'a. Biyyoonni yuunitarii ta'an baay'ee dimokiraatik kan ta'an jiru. Kan akka Firaansii fa'aa, kan akka Ingilaandii fa'aa fudhanne biyyoota sirna tokkummaa hordofanidha. Garuu dimokiraatikiidha isaan dimokiraasii xaxamanu jechuudha. Kanaaf dimokiraasiin sirna federaalizimii malee jiraachuu danda'a. Garuu federaalizimiin immoo dimokiraasii malee jiraachuu hin danda'u. Rakkoo guddaa mul'achaa ture tokko dhabamiinsa dimokiraasiiti. Dhabamiinsa dimokiraasii yommuu hin jedhu yaada uummataa olaantummaa dhabuudhaan iddoo diddaatti waan uummanni jedhu waan godaa karaa uummatarraa ol dhufe ta'uun taane waan gadi asii gubbaa asii gaditti fe'amutu rakkoo guddaa uume. Kana jechuun mootummaa yookaan dimokiraatik sentiraalizim dimokiraasii giddu galeessaa isa jedhamu jechuudha. Dimokiraasiin giddu galeessaa kun iftoomina dhabuurraa kan ka'e yaada uummataa caalaa kan paartiin jedhu akkuma beekamu egaa waggaa 27 kana keessatti rakkoon adda addaa uumamaa tureera. Kanaaf tokko dimokiraasiin dhibamuunsaa kan sirni federaalizimii kana chaalenjii gochaa ture keessaa kan itti mulkoofne gufuu ta'an keessaa tokko isa kanadha. Inni biraan sirnumti federaalizimii sadarkaa heeraatti haa jiraatu malee, sadarkaa heeraatti beekamtii qabaatee haa jiraatu malee
keessalin yemulallu garu federalism jechuun mootummaan giddu galeessaa tokko yookaan mootummaan federaalaa tokko jiraate naannoleen isa jala naannoleen immoo beekamtii jiraatiin hundeeffamanii akka akka mataa isaaniitti kan of bulchanidha. Akka fakkeenyaaf sila kaayyoon federaalizimii maaliin jedhame keessaa inni tokko ofiin of bulchuu fi waliin immoo bulchuudha. Ofiin of bulchuun kun heeraan kan kennamee fi akka akka aadaa isaatti akka qabatama sirna bulchiinsa isaatti kan of bulchudha. Fakkeenyaaf Oromoon sirna gadaatiin of bulcha. Biyyuma kana keessatti sirna gadaatiin of bulcha. Sirna gadaa naannoo Amaaraa keessatti jiraachuu dhiisuu danda'a. Naannoo Tigraay keessa jiraachuu dhiisuu danda'a. Isaan immoo sirna kan mataa isaanii qabaachuu danda'u. Kanaaf federaalizimii istiriiktilii yommuu ilaallu gama kanaa yommuu ilaallu waanuma koppii peesii ta'e fakkaata. Waanuma afaan federaalaa irraatii gara afaan naannolee naannoleetti yookaan afaan sabootaatti hiikame fakkaata. Federaalizimii jechuun nama rakkisa jechuudha. Fakkeenyaaf seeronni yeroo bahan kallattii dhumaa yeroo galagalantu jira jechuudha. Garagalfamanii dhufu. Afaan Amaaraa irraa yookaan afaan Ingiliffaa irraa hiikamanii yookaan tiraansileetii ta'anii gara afaan Oromootti hiikamanii seera caffeedhaan baay'ee yeroo mirkanaa'uufaatu ni jira. Inni kun waanuma jirudha. Legal transplantation kan jedhamu jira. Seerota iddoo biraarraa ekspoortii gochuu mootummaan tokko mootummaa biraarraa biyyi tokko biyya biraarraa naannoo irraa fudhachuu waanuma jirudha. Garuu seeronni kun tiraansplaantii yeroo ta'an guutummaa masaa tiraansplaantii godhama ta'uu hin taane haala qabatama naannoo sanaatiin. Fakkeenyaaf heera 10 qabna. Naannoleen heera mataa mataa isaanii 9 qabu. Federaalli immoo heera 1 qaba. Kaayyoonsaa heeronni kun akka wal fakkaatanii baan ta'uu miti ture sila. Amma ulaalli baay'eensaa waanuma heera federaalaa wajjin wal fakkaatu baay'ee qaba iddoo tokko tokkotti kan mataa isaanii dabalatan iyyuu malee. Garuu kaayyoon heerri constitutional diversity kan jennu heerri naannoleen kan mataa mataa isaanii abaafatu jedhee heerri federaalaa yommuu beekamtii kennu koppii peestii godhanii kaa'u ta'uu hin taane tumaaleewwan yookaan dhimmoota heera federaalaa keessatti minimum standard ta'anii ta'an ofitti dabalatee. Fakkeenyaaf waa'ee mirga namoomaa waa'ee qoqqoodinsa aangoo waa'ee poolisii yookaan imaammatoota sadarkaa biyyaalessatti jiran kana giddu galeessa godhate isaan kanatti ta'uun bu'iin dhimmoota kan mataa mataa isaanii immoo gashachuu ni danda'u turan. Fakkeenyaaf heerri Oromiyaa waa'ee sirna gadaa waan of keessatti qabateeru hin jiru. Kanaaf waa'ee sirna bulchiinsa daayiversiitiidha yommuu jennu waa'ee sirna bulchiinsa Oromoo yoo kaasnu waa'ee gadaa kaasuun dirqama ta'a ture. Garuu heerri Oromiyaa isa kan of keessatti hin qabanne. Milkaa'inni guddaan waan biyyi kun tokko afaan tokko aadaan tokko amantaan tokko akkasiin tokko jechaatii waggaa dhibba turre lakkii sabaaf sablammoota 86 biyya kana keessa jira. Saba 86 biyya kana keessa jira. Afaan 86 biyya kana keessa jira. Akkas jechuun suni jijjiirama guddaadha uummataadha. Kanaaf milkaa'ina guddaa karaa heeratiin argame barreeffaman. Afaaniin qofa yookiin dubbiidhaan qofa osoo hin ta'in barreeffamaan kun kan uummata kanaa kennameedha. Kanaaf milkaa'ina guddaa argamee jira. Innummaan barreeffamaan jennu kun milkaa'ina jennee ibsuu dandeenya hanguma raawwiin isaa hin jiraatinitti milkaa'ina jennee ibsuu dandeenya. Wanni gufuu ta'e sanii gufuutti dhufna. Milkaa'inni beekamtii kennuufin jalqaba garaagarummaan kun heddumminni kun jira jechuun. Eenyummaan adda addaa jira jechuun isaaf immoo beekamtii afaaniin qofa osoo hin ta'in barreeffamaan kennuufin suni milkaa'ina guddaadha. Barreeffamaan taa'ee jira heerarra taa'ee jira waan ta'eefi kun milkaa'inadha. Kana milkaa'inaa miti jechuun hin dandeenyu. Maaliif hin jiru waan jedhan tokko ni jiraa jedhanii barreeffamaan heerarra kaa'uun suni milkaa'inadha. Hojiirra oolmansaa akkamitti gufuu ta'e kan jedhu gufuu keessatti kaasuu dandeenya malee. Barreeffamaan heerarra taa'ee beekamtiin kennamuufiin sun akka milkaa'inaatti dhaalamuu qaban jedha akka kootitti. Gama gufuutii yoo fudhannu gufuu hedduutu jiru. Gufuun kun gama adda addaatiin ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa biyya kana keessatti federaalizimiin akka gaafuma dhalate irraa jalqabe osoo guyyaa tokko hin shaakalamin. Gufuun isaa nutti himamuu jalqabe mormamuu jalqabe akkuma dhalateen mormiin jalqabe. Federaalizimii sabdaneessatii hin jedhamne maquma isaatu maqaan hayyoonni yookiin immoo warroonni qorannoo adda addaati irratti waan adda addaa barreessanii maquma isaati iyyuu maqaa sirrii hin kennineef. Sirna federaalizimii sabdaneessaa osoo hin ta'in kan jechaanii turan barreeffama adda addaati irratti fudhatte sirna federaalizimii sabaa amma ammoo.
amma moggato ko asimmo gosa tiga di debisa ni jiru serna federalism gosa yichuni jalkabat kuni mormin kun kan wandade toko ilalchota akasi kana ayyoni alas biye ke zais summi kana bata satro serna federalism sabumat kuni gufu toko malifi ethnic federalism ida federalism sabati federalism gosati akaziyete yeroke makati genidu hika bra kenna fidem daichu yokini mo akka ilalchi bra namota ke zatti umamu gochati demta warronne amma kana mormani warrota sirna sana kesa sirna suni garida afanto ko adato ko malito ko mali wante dan sun sirri da warrayidantu kana lallabat turan tokko gafu dalate mormine gale wante f tokkunu gufu tokko gufoni nibra sirna kana kesetti sirna darbe kesetti mutanno barrejira wante f federalism ille ejesani lalun ture fakenya motumman nanno yokini mo angawon motumman nanno lapsin tok yodufu akaji dugalesete herri wanjedu jiru mal mal ratti lapsi gidugalesa akabar bajisu herri fakenya blaka ka hejra amal godu lapsin tok oyta bahu motumman nanno motumole nanno mal jedu motumma federalati tunu ejejuwe warroni godina yirano motumma nanno ti tunu ejejeji inni ana bulcho mal jedu godina ranu ti ufe inni gandaho ana ranu ti ufe kana jechu mal jechuda angonji dugale sakana jira chaasana sigedit dirirbe kun hundisa rawle ullalaichu kana wan ofira wachu qabura wachanjiru wachu itti dufe wante ufu wanuma sirna federalizmi kanani walqabate yero wogottan iradaf afan tokko biyekana kisat tajajele gudda tikenna hangaratti titureda yero adan tokko letti dagaga tureda afan sunimmo baballate yero amma kana worrota sabab biye sabab sablami biye sabdanumma osojedamu afan tokko roti dagagela garabratin qodin sango wogotan demitor bandarbe kesa ture yolallo halatti fayyida madinakte wogotan demitor bandarbe kesa ture yolallo akamti lalto gufu wan anan makase kannin tabile tichimo hinqammu ugadi demi waye kana kesa tabile tichimo dabunkeny sirna federalizmi kanarat gufu guddata ani tabile akami fakenya fi kamman kamunuyu isalafa fakenya fi manmare federation ni kamna abannu kun ab era keso daite lantu angon isan ifkenami jabal ango kana tifayedama jiru itifayedama injiren dablen kunin humna namati na tawon to taddadatin cimata wuda bunza fakenya nanole laman jedduti waita walitu buinsi umame rakolena daddayo manni manmare federation ititu jiddu gale herri mal wogalama asit formata tikenna zinyi wogadi demi jahdi demi shan kantureji ra wogalama mitibek nanno lela manje dutti walete buyinsu umame wogalama je dutti sirna kenna wango chu qabo tokko tokko kana dabile na kasi kun dabunke dabile fakenya da panjenna kuni inter governmental relation kanyenu kan akka nanole walit fe hariro nanole jiddu legiddu jiru jiru ama inkam no anakase abata kasinkam fakenya fi south africa fudatte africa kaba fudattu kanani kab hariro africa kibba africa kibba kanani kabu san fakenya inte ama kanan kab abile kazi kana dabu kamman kabdu lafa tau fakenya manumti mare federal jiru kan nanno rajirani manni mare ana rajirani lafad wato ko gochanjira wogato to ko lama walgani nama mudame farkadahu imammata olinutti dufe dan kanaf harkadahu dan alat gatta ani ummata zanaf maltu mala mal gona yedani mare atani imammata mata ofi bahasani wantai cu dabun kuni evi manni mare ana rajel kabe kan godina kan nanno kan federala
koreewwan immoo achi keessa jiran amma mana maree akka federaalatti yoo fudhatamu koreen mana maree keessa jirani koreeleen kunis laafaa ta'uu isaanii maaliif koreen adda addaa kan barnootaa kan fayyaa kan adda addaati jiru mana maree koreen dhaabbii adda addaa dhaabbii adda addaa dhaabbii maal akkamii amma cimoodha maal hojjetanii beeku tarkaanfii akkamii fudhatanii beeku yoo ta'u baay'ee laafa.